Yooyyaa malee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo nu dhiyaadha bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keenyaam jalqaba. TPLF mariif qophii akka ta'an dubbatan lubbuu badirraa maal jedhu. I would always regret the loss of lives. Yeroo hundumaa badii lubbuu qaqqabeef nan gaabba. Qaama kamiirraayyuu haa dhufanii badii lubbuu namoota nagaaf baduu lubbuu loltootaaf nan gaabba. Daandii mariitti kan danqaa ta'e nu miti. Mootummaan Itoophiyaa waraanii kaabaa mariin akka furan fedhii qaba. Any political solution will furmaanni siyaasaa kamuu haqa itti gaafatamummaa fi marii irratti kan xiyyeeffate ta'uu qaba. And also in dialogue. WHO'n yaada Omicron irra kan ka'e namoonni imala yaana kaaqana akeekachiis kanaaf oduu dabalatan waliin tura an asli galgalu. Dhaggeeffattootni oduutiin jalqabaanii dubbii himaan TPLF obbo Getacho radaan waraan waggaa tokko caala lakkoofsiseen finciltoonni Tigraay haleellaa xiyyaaraa waraana Itoophiyaa fayyadameen dhibba jalseenuu him. Turtii BBC Focus on Africa waliin taasiseen Getachoon humnoonni kanaan dura badinurraa raawwatan jedhanii himatan ammallee nuti qophaa'aa jira jedhu. Ji'a tokko dura gara magaalaa teessoo mootummaa Itoophiyaa Finfinneetti dhiyaachaa jiraachuu fi mariin waraana dhaabuuf fedhiin akka hin jirre ka ibsaa turan aangawootni TPLF dhukaasa dhaabuun mariin akka gaggeeffamu fedhaa fi qophaa'ina qabaachuu xalayaa dura taa'aa dhaabbata biyyoota gamtoomaniif erganiin beeksisaniiru. Dubbii himaan TPLF obbo Getaachoo Raddaa dhimma kanaan wal qabate sagantaa BBC Focus on Africa irratti gaaffiif deebii yoo taasisan lubbuu namoota nagaa fi loltoota waraana kana keessatti darbee kakumoota hedduun lakkaa'amuuf gaabbiin akka itti dhaga'amu dubbatanii mariif kan haala danqe nu hin turre jedhan ammas dhaabni isaanii mariif qophaa'aa ta'uu dubbatan. Look, I would always regret the loss of lives. Laali yeroo hundumaa badii lubbuu qaqqabeef nan gaabba. Qaama kamiirraayyuu haa dhufanii badii lubbuu namoota nagaaf baduu lubbuu loltootaaf nan gaabba. Eegaan kana jedhe garuu daandii mariitti kan danqaa ta'e nu miti. Uummanni keenya haleellaa jala jira. Uummanni keenya tajaajiloota akka teleekominikeeshinii faa qofaarraatii miti kan adda cite. Deeggarsa namummaa akka hin arganne taasifameera. Mala waraanaas ta'eera. Fedha keenyan turre waraanni humnoonni waliin wal dhaban waraanaan akka furru barbaadan hawaasni idil addunyaa akka boodatti deebinu gaafachaa turan xalayaan keenya har'aa ifa kan godhus eeyyani nuti nagaaf qophaa'uu keenyadha hanga humnoonni keenya amaaraa fi affaar qabachuun marii kanaaf danqaa ta'etti achii bahuu yaaluuf qophiidha. Humnoonni TPLF naannolee amaaraa fi affaar keessaa bahuun isaanii tooftaa waraanaaf ta'uu ka dubbachaa turan obbo Getaachoon amma mariif carraa kennuuf naannolee kana keessaa bahu dubbatan. Press Secretariin waajjira ministeera muummee Billanee Siyyum ibsaarra miidiyaaleef kenniteen waraana jabaa tibba kana gaggeeffamaa tureen humnoonni TPLF naannolee amaaraa fi affaar hedduu keessaa injifatamanii bahuu himaniiru. Qaamni fedhe yaada TPLF tooftaafan bahee jedhu amanuun mirga ta'us ragaa argachuuf miidiyaaleen garas akka imalanii gabaasan gochuu akka danda'anis himaniiru. Obbo Getaachoon gaaffiif deebii isaaniin ammaan tana haleellaan xiyyaaraa keessumaa ka diroonii naannoo Tigraay keessatti raawwatamuu itti fufuu isaatiin daangaa qilleensaa naannoo Tigraay balalii qilleensaa ala akka ta'u hawaasni idil addunyaa tarkaanfii akka fudhatu gaafataniiru. The Air Force including drones are attacking. Humni qilleensaa diroonii dabalatee namoota nagaa irratti haleellaa raawwachuu itti fufeera. Waraanicha keessatti qaamolee dabalataa biroo hirmaachisuun kan naannoo fi idil addunyaa taasifamuu hubachaa turre. Kanaaf tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhachuun hojii hawaasa idil addunyaati. Qaamolee kanaaf ifatti kun gara gocha duguggaa sanyii marsaa biraatti kan geessu ta'uu himuu qabu. Tigraay ji'oota 13 duguggaa sanyiitu irratti raawwatamaa jira. Kanaaf hawaasni idil addunyaa daangaa qilleensaa keenya keessa balallii dhorkuu dabalatee tarkaanfii barbaachisu akka fudhatu waamicha goona. Including of course no-fly zone in this region. Obbo Getaachoon biyyoota alaa Itoophiyaaf diroonii lola kana keessatti madaala waraanaa jijjiiraniiru jedhamee amanamu kennaniiru jedhanii amanan tarreessaniiru. We know for a fact the Emirates are part of this game. Emireetonni qaama kanaa ta'uu isaanii mirkanatti beekna. Ji'oota 13 dura duulli kun yeroo eegalu diroonii Emireetotaatu gara caalu qabeenyawwan waraanaa keenya xiyyeeffachuun yeroof madaala waraanaa gara raayyaa ittisaatti naannesse. Kanaan dabalataan inni Chaayinaas misaayiloota gurguraa fi jiru yookaan ammoo diroonii kennaa fi jiru. Warri Iraanis kana keessatti hirmaachuu isaanii dhagahaa jirra. TPLF marii akka barbaadu beeksisuusaa hordofe haga ammaatti gama mootummaa Itoophiyaan ifatti deebiin kenname hinjiru jedhu obbo Getaachoon. We haven't. As
As I speak to you, drone attack is claiming. Hanga ammatti humaa hin dhageenye. Amma yeroon sitti dubbachaa jirutti haleellaan diroonii Maqalee qofatti osoo hin taane kibba Tigraayitti lubbuu namoota baay'ee galaafachaa jira. Kan xiyyeeffatame namoota nagaadha. Dhimma kana haalaan ilaaluun kan hawaasa idil-addunyaati. Dubbi himaa waajjira laa US Ned Price TPLF naannoo Amaaraa fi Affaar gadhiisanii ba'uun gaaffii keenya yeroo dheeraa waan turee fi waan deeggaruu jedhe. Deetaa ministeera jalaa Itoophiyaa obbo Redwaan Hussein mootummaan hidhattoota TPLF hordofee Tigraay keessatti duul haaraa banuuf yaadin qabu jedhe. Ta'ullee gareen kun humdeebi'ee ijaaramee haleela raawwachuu akka hin qabaanne mirkaneeffachuu feesisaa jechuun dippiloomaatoota biyya alaa Finfinnee jiran waliin yoo mari'atan dubbata. Torbeewwan muraasa as raayaan ittisa biyyaa naannolee Amaaraa fi Affaar waliin ta'uun injifannoo waraana bal'aa goonfachuu dubbi himtuun waajjira ministeera muummee Bileen Siyyuum ibsiti. Ibsi miidiyaaleef arlaateen dubbi himtuun tun rakkoo jirtuu karaa nagaan furuu fi mootummaan duraanuu fedhii qabaachuu himti. I have to reiterate again the position of the government which has been stated over the past year that ejjennoo mootummaan waggaa tokko dura fudhate irra deebi'uudhaan yoo ibsu rakkoon jiru karaa nagaan akka furamu mootummaan gaafachaa ture. Erga waraanni eegalees akkasuma furmaanni karaa nagaan akka argamu fedhii dhiyeessee ture. Garuu fudhachuu didaniiru. Kan xalayaa UN'if barreeffame immoo dhaabbanni seeraan ala ta'ee qaama UN'if barreessuu akka danda'u hin beeku. Garuu mootummaan Itoophiyaa akkuma duraa furmaanni karaa nagaa fi siyaasaan akka argamu fedha. Haa ta'u malee furmaanni siyaasaa kamuu haqa itti gaafatamummaa fi marii irratti kan xiyyeeffate ta'uu qaba. Be centered on justice, will be centered on accountability and also in dialogue. Dubbi himaan TPLF obbo Getacho Radaan turtii BBC Focus on Africa waliin taasiseen waraana Itoophiyaa fi Eertiraa daangaa naannoo Tigraayirratti walitti qabamaa jira jechuun haleellaan banamuu mal jedhee yaaddoo akka qaban ibsi. Dabalataan humni qilleensaa fi diroonii dabalatee lammiilee nagaarratti boqonna malee haleellaan raawwatamaa jiraachuu ibsi. Bileen gambisiitiin oduun tun dhugaa irra ka fagaatee jette. I don't have any information of any advancements. Waraanni Itoophiyaa daangaa naannoo Tigraay irratti walitti qabamaa jiraachuu fi gara Tigraayitti qajeeluu odeeffannoo hin qabu. Garuu mootummaan yeroo haleellaa xiyyaaraa geessisu seelii fi da'oo shororkeessitootaa irratti akka xiyyeeffatu ifa godhaa ture. Kun seeraan raawwatama. Lammiilee nagaa irratti haleellaa raawwachuun karaa mootummaan itti fayyadamu miti. Garuu gama kaaniin dhaga'uu ni dandeessa. Although you would hear it from the other end. Mootummaan Itoophiyaa marii biyyoolessaa hundumatti geggeessuuf komishinii hojii kan olaantummaan hojjetu hundeessuuf murtee paarlamaa eegachaa jira. Komishinii kan hundeessuun kutannoo mootummaan duraan kaa'ee murteessuu jetti. So following the outcome of the 6 national elections and the formation of a new government, one of the filannoo marsaa ja'affaa fi hundeeffamuu mootummaa haaraa hordofee murannoon darbe tokko wal dhibdee biyya keessa jiru furuuf mariin biyyaalessaa hunda hammatu akka raawwatamudha. Kanaafuu manni maree ministeerotaa wixinee labsii komishinii marii biyyaalessaa hundeessuun murtoo darbe kana mirkaneesseera. Komishiniin marii biyyaalessaa kun dhaabbata dimokiraatawaa kan dhiibbaa siyaasaarraa bilisa ta'e akka ta'u nan amana. Komishinichi mana maree bakka bu'oota uummataatti itti gaafatamummaa qaba. Ammoo hunda hammachuun bilisaan hojjetee wal dhibdeewwan jiru furuuf karaawwan itti fayyadaman ni mijeessa. Hojiiwwan ijoo qaama kanaa kan wixinee keessatti ibsame yaadawwan namoonni hunda irratti walii galan ibsuu, qaamolee marii kana irratti akka hirmaatan barbaachisan qindeessuu, waltajjii marii kanaa hundeessuu, adeemsa yaada marii kana keessatti kenname hojiirra oolchuu qopheessuu fi karoora hojiirra oolchuu hordofuudha. Wixineen dhiyaate kun torbanoota dhufu keessatti akka darbu eegama. Kun demokraasii Itoophiyaa irratti karaa haaraa kan banuu fi sadarkaa guddinaa barbaachisaa ta'edha. Inevitably open up another phase in Ethiopia's democratization process anchored in inclusivity. Dhaggeeffattoonni amma duga gabaabaa addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabaanii naannoo Amaaraa iddoowwan finciltoota TPLF qabamanii turanitti miidhaa namaa fi qabeenya erga'ee garee qorattuu bobbaase. Itti gaafatamaan waajjira pilaanii fi misooma naannichaa obbo Animut Ballaxaa waajjiraalee naannichaa keessa qofaa garee ogeessitoota 220 ol qabu akka bobbaasee BBC'tti hime. Qorannoon kun kaab shaawaa kaaba walloo bulchiinsa Oromoo godinoota kaaba Gondarii fi kib Gondarii fi magaalota lama jedhan. Turtii manidhaa jisati guutuuf deemuun booda durtaan paartii Araana Tigraay obbo Abraa Dastaa hidhaatii bahe. Obboleessisaa obbo Tawaldi Dastaa BBC'tti akka himanitti waa bibir 10,000 gadhiifame.
Dhaabbati fayyaa addunyaa WHO'n yaada Omicron irraa kan ka'e namoonni imala yaanaa kaaqan akeekachiisa. Hoogganaan dhaabbatichaa Dr. Tedros Adhanom jireenyi dhala namaa haqamurraa sagantaan ayyaana haqamu wayyaa jechuun tarkaanfiiwwan jajjaboo fudhatamuu qabaa jedhe. Dhaabbileen siyaasaa gugurdoon Oromiyaa keessa jiran marii biyyaalessaa hundirmaachisee fi hamaata ta'an geggeeffamuun yaada yeroo dheeraaf dhiyeessaa turaniif ta'uu fi akka eegamuutti geggeeffamnaan egeree Itoophiyaa fi bu'aa guddaa akka buusu himan. Qondaloonni adbilisummaa Oromoo fi Koongireesii Federaalawaa Oromoo yaada BBC'f kennaniin abdii fi yaada marii kan irra qaban himan. Hoogganaan sabquunnamtii Abaa'oo obbo Lammii Gammachuu waa'ee yaada marii biyyaalessaa miidiyaan dhaga'u malee karaa dhaabaan quba hin qabnu jedha. Qondalii dhaabbatichaa kaabinee haaraa dhaabii bulchuun filatamanii Ministeera Ispoortii fi aadaa ta'an obbo Qajeela Mardaasaa ammoo mariin kun reefuu qophiirra jira jechuun abdiirra qaban himan. Hoogganaan wajjir dhaab kafaa obbo Xuruuna Gamtaa ammoo affeerran isaan ga'u dubbatan. Yaadi isaanii wal dura duuban dhiyaata. Nuti ammayyuu qophiidha marii siyaasaa biyya kanaa keessatti kira kamiiniyyuu dursee malee booda miti. Dhaabni keenya yeroo hundumaa rakkoo biyya kanaaf furmaata kan lafa kaa'u. Garuu qaamni kun walaban inni jedhu dhaabbilee barbaachise hirmaachisee warra kaan warra hin barbaanne irraa walaba ta'uusaaf abdii maaliidha qabna. Kanaafuu nun miidiyaa irraa waan dhagahamaa jiruun addatti waan dhageenye hin qabnu, waan argine hin qabnu akka seeraa sinirmaachisa jedhamee waan qoodarraa fudhanne hammatti hin qabnu. Garuu akka qoodarraa fudhannuuf immoo nuti yeroo adda addaatti himaa turre inni biraa immoo walaba isa jedhuu fi haala amma jiru walaba nama hin jechisiisu. Maaliif biyya kana keessatti civic societyota adda addaa jiru, jaarmiyaaleen adda addaa turaniiru. Isaan kun kan isaan oofaman eenyuun akka ta'e hunduu waan quba qabu. Waan hamma hundeeffamu kana mormuu yookaan osoo hin taane inni sun boqonnaa biraadha. Garuu walaba jennee amantaa irraa hin qabnu. Paartiilee tokko tokkoon yookaan dhuunfaadhaan xalayaan marii akkasiitu jira jedhamee ergame hin jiru. Sadarkaa qophii irra jiramudha malee sadarkaa itti waltajjiin qophaa'ee ajendaanis ifa ta'ee namooti itti affeeramaa jiranii miti. Paartiileedhaaf mata mataatti wanti ergame hin jiru, nu biras hin geenye. Gaafa yeroon isaa ga'e immoo hin hirmaanna jennee abdanna. Gaaffiin kun bara dheeraarraa jalqabee deemaa ture waan ta'eef fedhii nama hundaa, fedhii qaamota baay'ee waan ta'eef ni milkaa'a jennee abdanna. Hirmaannaan isaas ni bal'ata jennee abdanna. Mootummaanis kanarratti koomitmentii murannoo agarsiisee bollilii waan akkasii gadi baasuu isaatti gaariidha jennee fudhanna nuti. Mana maree paartilee siyaasaa Itoophiyaa jedhamu wajjinis mari'atame yaada keenya ibsineerra. Ammas gara fuulduraatti dhimma kanarratti marii geggeessuudhaaf waamichi nu ga'eera. Kanaaf waamicha sanarratti hirmannee waan jechuun nurra jiru yaada keenya dhiyeeffachuudhaaf qophii goonee namni ramadameera. Kanaaf itti adeemna. Waamichi gama mana maree paartilee siyaasaatiin immoo gama mootummaatiin isiniif taasifame? Waamichi kan nu godhame mana maree paartilee siyaasaa Itoophiyaati. Dheeressuurraa as gabaabsanii biyya keenya keessatti nagaan bu'ee jireenyi namaa akka tasgabbaa'ee iddootti deebi'uu barbaanna nuyi. Garuu amma kan yaaddoo nuyi qabnu gaaffii keenyaan ala baay'ee dheeratee sadarkaa hin barbaachifne akka ga'u kan godhamaa jiru jira. Garuu isa maal goona bira geenye yaada keenya ibsuudha. Yaada keenya fudhachuu baannaan immoo nus kaayyoo hawaasaa qabna, kaayyoo saba keenyaa qabna. Kaayyoo saba keenyaa sana dabarsinee hin kenninu, irratti hirmanna moo irratti hin hirmannu isa jedhamu kana gara fuulduraatti waan murtaa'uudha. Koreen irratti taa'ee mari'atee waan murteessu malee ani amma kana ta'a sana ta'a jedheeti waan inni dubbadhu hin qabu. Garuu seerraan godhamee isatti adeemaa jirra. Dhaggeeffattootni sagantaan har'aa ganumaa nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaansi galgala kanaa nam lafaa shakkaan moo waliin koran hiikan isa maanii kooment keessan nu beeksisaa. Sagantaa kan qophees Galaana Balaay gam teknikaatiin Oskar Bunga.